tola qaamanis na bira jiraachuu baattan osoo qalbii keessaniin nafaana taatanii wallahi hedduu takka dasna jedha jechuudha. Kiyyaati waanuma beeku kadhataa dhufee duuba na qofatu ta'a jechuudha. Addumatti yaa rabbi kiyyaa wajjisuu hasaaseetumaan inni namaa dhagaya jechuu hasaasanii fi lallabanillee gara beeyti deemaa jirra jechuudha. لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد hedduu takka na ukkaamsee ture akkanatti haguuggachuun jechuudha. Ergas immoo erga keessa seenee inumayyuu hin bada jedhee jechuudha. Waa takkayyuu hin argu waan ta'eef hin badaayyuu jedhee akkan ofirraa oosiise. Meeshaan gubbarra qofa deemne jechuudha. Jalan kaabatti inuma hin kaloofne. Alhamdulillah galanni rabbi kiyya haa ga'u. Tana lammaffadha garuu amma immoo birraa yeroo kanatti ani immoo hedduu takkan dadhabee subhaanallah fuullee kiyya hedduu na jijjiirame wallahi nama dadhabsiisa makiina keessa taa'uni. Tan akkasi haguuggadhe lafa arguu dadhabee jennaan inni akkanatti keessa deemu ture jechuudha beeyti keessa. Alhamdulillah mee obboleeyyan kiyya na faana turan. Mee laala obboleeyyan kiyya ani tasuma osuma hin eeyyatin biruma ka'e بسم الله الحمد لله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خبجمتوتا فجالتمتوتا هردفتوتا عمو فري فاميلي بقى ربين جراتشسي ساعتي كانان اسنجاي اسنين جتشا اقاب بليان كيا الروان الداتك قبط في وانتي سنس مالين يوجدتن كانان دورا جتشودا hedduu takka yaadaa ture hedduu takka hawwaa ture bakka wahii jechuu bakka ana qofaa miti hundi keessanuu hawwii qabdan rabbiin nagaan isin haa fidu nagaan isin haa nama achi dhaqee waan sila barbaachisu hunda raawwatee garaa ofii gayatee du'aayii barbaadu hunda kadhatee galuu hunda keessanaa taasisu siniin jedha. Bakka kanallee karaan hedduu takka dheeradha obboleeyyan kiyya otoo inuma argitanii anuma duuka deemtanii na hifachuu baattanii na dhageeffattanii bakka andeema jiru kana na duuka qaama qalbii na duuka deemtanii hedduu natti tola. Qaamanis na bira jiraachuu baattan osoo qalbii keessaniin nafaana taatanii wallahi hedduu takka dasna jedha jechuudha. Bakka hundi kennayyuu hawwii qabnu bakki kun eessa yoo naan jettan sila viidiyoo maan isinitti argisiisu barbaada mee isinitti hima. Bakki kun Makkatal Mukarramaa mana rabbi kabajamaadha achi deemaa jira jechuudha. Wallahi warri bira jiru kun haa galatoomanii egaa obboleeyyan kiyya irra caalan keessan hin beeytan jechuudha. Ani kanaan dura yeroo baay'ee dubbataa ture erga dhufee hagamuu hin turre yoo hajji irratti jechuu yeroo boqannaa sanitti yoo barbaadde hin galtee warra kan kelaaltee deebite yeroo nuti manni barumsaa cufatee nuti boqannaa qabnutti yoo feete immoo umraa gootanaan jedhani ani immoo obboleeyyan kiyya otuma fedhii galeensaa qabu waa hedduuf iyyuu wallahi itoo galee natti tola. Abbaa mana kiyyallee dhukkubsataa ture akkasuma silaa galee argee hedduun gammada jechuudha. Garuu immoo tuyyuu carraa kanallee booda dhabuu dandaya waan ta'eef tanarra tanuma irra wayye jedhee umraa deemuu filadhee galanni rabbi kiyya hin badini isaanis haa galatoomanii deemee jira jechuudha. Kanaaf immoo mee gaarriin kana isin agarsiisaa karaa aariyaa dirraa hagam akka waraabatumaan hin dhufe jechuudha. Xiqqoo sagalee isaaniitii fi sagalee wantoota isaan dhageeffataniitu keessa jiraaf sagalee jalaa kaasee amma sagalee irratti godhaa jira jechuudha. Kanaaf na wajjin turan isiniin jedha. Hedduu takka irra caalan keessan hin beeytan karaa kana warri hin beeynellee rabbiin isin haa fiduu isin haa agarsiisu siniin jedha. Makkaan jechuu fedheeti karaa inuma beeytanii akkas isiniin jedha. Egaa hordoftoota kiyyaa wallahi hedduu takka das nama jedha. Saharaa fi akkasuma saharaa karaa kana bakka akkana kana saharama jedhanii miti bakka aduu biyyee waa takka muyni irra hin jirre jechuudha. Kanneen kana keessa adadaan kukkutee waraabaa ture silaa bakkee beekee kuni bakka kana isiniin jedha. Viidiyoo bakka takkitti walitti qajeelcha hin waraabne addaan kukkuteetuma waraabuu ture jechuudha. Garuu hin beeku wallahi silaa adada magaalaa taan irraa taanitti taruun akkas isiniin jedha ture. Kalaanfi isin immoo tuyyuu inshallah akkanumatti turtii bareedduu naan wajji taasisan isiniin jedha. Erga achidha hin illee immoo namnis akka barbaadutti na waraabuu baatu garuu sodaataa tumaanuu haga tokko waraabee jira jechuudha Makkaan keessa jechuu. Mee haga xumuraana wajji turan isiniin jedha obboleeyyan kiyya qaqqaali akkasuma like share subscribe gochuudhaan na jajjabeessan isiniin jedha obboleeyyan kiyya.
Ani kakara kanatti du'aa ima beeku haguma wallala kiyya beekumsa jabaallee hin qabu haga wallala kiyyaati waanuma beeku kadhataa dhufe duuba na qofatu ta'a jechuudha. Addumatti yaa rabbi kiyya wajjisuuta hasaaseetumaan inni namaa dhagaya jechuu hasaasanii fi lallabanillee akkasitti rabbi kadhachuu ture. Rabbiin hunda keessaniyyuu yaada muraada keessan isinii haa guutu bakka yaaddaniin isin haa ga'u isiniin jedha inshaallah. Hordoftoota kiyya qaqqaalii nafaana turan isiniin jedhamee hanga dhumaatittu karaa kanatti kakaraan hedduu takka dheeradha wallahi dadhabbii guddatu jira. Haa ta'u garuu namni achi deemaa jiru wallahi hedduu takka gammachuu qaba jechuudha. Hedduu gammachuu kana hin jedhamne wahii qaba. Kanaaf rabbiin hunda keessan isin fidee isin haa gammachiisuun isiniin jedha. لبيك اللهم لبيك Egaa balayaan kiyya soodii keessa bakki bubbulilleen hin jira bakki dhagaa bichaa biyya takka hin qabnillee hin jira hin beektan jechuudha isinillee bakka hundaayyuu warri hin beekne immoo anaafillee seenaa ta'e maafin waraabee ol kaa'e yookaan biyya kana keessa haga jiraannu hin beeknu biyya duniyaa kanarra haga jiraannu hin beeknu. Jechuu barbaadetti inshaallah subhaanallah miilaala bakka moyni takka hin jirre jechuu biyya manuu asirra hin jira hin beeku akkasuma garuu bakka bakkatti daddabarfadhee waraabe jechuudha bakka wantoonni shaakilti akkanaa jiranillee maashaallah. Egaa kana fakkaata isiniin jedha obboleeyyan kiyyaa imalli kenna akkuma itti fufetti jira sa'aatii dheeradha ka obboleeyyan kiyya sa'aatiin haga kana waraabuu ture. Kana jechuun ani daqiiqaa sakandii muraasa akkasitti waa waraabuu ture. Obboleeyyan kee akkasiniin dabbarre abdii qaba isiniin jedha. Akkasuma deemnee makka ga'uu kaanee jirra yeroo kanatti. Ani immoo hedduu takkan dadhabee subhaanallah fuullee hedduu na jijjiirame wallahi nama dadhabsiisa makiina keessa taa'anii bu'anii adadaan garuu shaayii hasiira waan akkasii nuu bitan jechuudha. Ani haga tokko dadhabbiin jiraatullee alhamdulillah achi ga'u hoyyoon hedduu takka sardamu ture wallahi akkasii jidduu kana muumee karaawwan kana lala subhaana jalla jalaaluhu. Egaa obboleeyyan kiyya amma galgalaa hoyyoo ka'e jechuudha aduun guyyaa jiru sunillee dhiyarratti kalooftee jirti osuma deemnu ganamarraa galgalaa'ee ilaa gammaatittuu hin geenne jechuudha makkaani garuu amma faga tokko itti kaloofnee jirra alhamdulillah yeroo miqaata geennillee isinitti agarsiisan isiniin jedha inni guyyaa sun amma ifaanis banamee halkanaa'ee jira. Harramannee jirra jechuudha amma gara makka deemaa jirra duras karaa makka deemaa turre amma immoo harramannee miqaasarraa gara beeyti deemaa jirra jechuudha. لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد لك والملك لا شريك لك لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد لك والملك لا شريك لك لبيك الله
قبل ينكي الحمد لله جينا جرجت رايت سينو قفتنو حفي مي حاجة دومات تندو كتراني سنين جدا قبل ينكي يما كان كيستي نقابن سينون هنتو يوكا وفرا فولاني يوكا مو فولا كان حقوقة جتشو دوغا أنا جرو هدوتا كان وكام سترا كانت حقوقة جتشو دا رجسي موركا كيسا سيني إنو ما يهم بدا جدا جتشو دا واتكا يوهن أرجوان تفهم بدا يجدي كانوا في الرأس أسيسة ما سنتمول إساجت شو ده فيديو سنين قبل الحمد لله جروا ما في مكيسة سنة جرّجالة ربي كنا في جافا كنا نرى عمره قدي أني جبرة كوفا دهنا جت شو ده جلن كعبت إنه ما هين كلوفنه الحمد لله جلني ربي هي حاجو تنا لما فدجروم أمامه بروما جاي ما سنجلس سنة حقوقي سنة كسي حقوق قدي لا فارقو ده جنانه نكنت كيسة ديمو ترجت شو ده بيتي كيسة الحمد لله ما بليان كيانا فانا تراني سنين جدا كهدونا ما تطلع الحمد لله كوني سنسجل قباتي جت شو ده ركع على ما ستي سلامي وسو جرس أكين دبر فتين دم نجت شو ده هدو تكبر ده ما شاء الله والله ربي سنحافظ بليان يا ربي سنحافظ رب العالمين سنحافظ دوغا ربي في هدو تكا دعاء لي نسنين دغني سنيف كدتا ترلي سنين جدا بلا بليان كيا اني تسمو او سما هنياتن بروما كاغا